بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبلينكيا إن شاء الله تعالى درسي دبرت خيستي أكاتا قبين itti ijaaramtuu fi akkasuma ammaasiis bakka isiin irraa baatu laalleeti kan turre haga takka irraa laalleeti inshaa Allahu ta'aalaa paartii itti aanu keessatti waliin xumurraa ni heddummaata jennee dhiisne. Saniifuu inshaa Allah warreen chaanaala kanaaf haaraa taatan, chaanaalli kun chaanaala barnootaati, mana keessanii sabiskiraayib godhuu hin dagatina. akkasuma ammaasis mallattoo notifikashinaa sanis ol kajoo sanirrallee kaa'uu hin dagatinaan isiniin ja'a. Namoota akka keessanii barnoota barbaadaniif illee sheer godhaadha. Inshaallah qo'annaa isiniif ta'a jedheeti jechuudha. Gara qur'aana keenyaatti hogganii fi dabarru asirratti dhaabnee kunna jechuu yeroo darbe. Shiiniin qubee sadii irraa ijaarame. Shiin mataa isaa fi yaa sukuunaa fi nuuni walakkaa arrabaa irraa baha. Makhrajni isaadha. Huruufa muraqqaqaadha, huruufa qallatan. Soodiin xarafa arrabaa ergoo teenya gara keessaatiin ilkee fuulduraa tanatti ol maxxansinaa akkasitti baha. Boode akkasuma ammaasiis soodiin qubee sadii irraa ijaarame. Sood mataa isaa fi alif sukuunaa fi daali jechuudha. Boodiin qubee sadii irraa ijaarame. Bood mataa isaa fi alif sukuunaa fi daal. Inni kun ammaasiis huruufa mufakhamaa warra huruufa furdatanii jechuudha. Asumaanuu huruufni furdatan torbatu jira. Torban huruufa furdatanii ka yeroo hunda gizee qur'aana keessa qaraatullee furdisuu qabdu jechuudha. Tokkoffaan isaadha khoo, lammaffaan sood, sadaffaa bood, afraffaan xoo, shanaffaan dhoo, jaaffaan ghayn, torbaffaan maali? qoof. Kanaa jechuudha. Kuni ammaa huruufa furdatanii jechuudha. Warri ammaa isiniif hime kun. Fakkeenyaaf isaan silaa furdatan kana yooniif qur'aana keessa qaqallistee qaraatu taate hin bareedu qur'aanni jechuudha. Mastibii dirqama maal godhuu qabda? Furdisuu qabdaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf kana yoo fudhanne khoolidiina fiihaa khoo jenna malee kaan jennu jechuu akka nama garii. Kanaas amma siroo sood jenna malee saadi hin jennu jechuu. Bood jenna malee daa jennee fiinxaa arrabaa kana kara fuulduraatti ilkeetti ol maxxansinee daa hin jennu. Daa yoo ittiin ta'u boo jettee boodii makhraja boodii baasuu qabda. Makhrajni boodii bakki inni irraa bahu naahiyaa yookaan moggaa arraba keetii kana kara bitaatiin awoo tanteetitti ichi maxxansita. Ta nyaataan nyaattu san jechuudha. Sanitti ichi maxxansiteeti bood jettee baafte jechuudha. Huruufa furdatan keessaa jechuun innis akkasuma ammaas. Hayya xayyib. Inni biraan maali? Boodha inni. Boon huruufa furdatan keessaa tahee qubee meeqarraa ijaarame? Qubee lama. Boo mataa isaa fi alif sukuuna.
Voo qubee lamarraa ijaarame voo mataa isaa fi alif sukuuna. Inni kun muraqqaqaadha maali mufakhamaadha xuruufa furdatanirraa jechuun. Ayin qubee sadiirraa ijaarame ayin mataa isaa fi yaa sukuunaa fi nuun jechuudha. Ayiniin kun ammaasiis eessarraa baha? Wasat alhalqii yookaan walakkaa laagaatii baha jechuudha. Ghoyniin qubee sadiirraa ijaarame. Ghoyn mataa isaa fi yaa sukuunaa fi nuun irraa ijaarame. Ghoyniin makhrajni isaadhaa adnal halqiidha. Bakka khoon kun irraa bahuu fi ghoyniin irraa bahu takka jechuudha. Mimmaa yalilfama karaa afaanitti olaanu kanaan jechuudha. Tayyib inni maayis xuruufa furdatanirraa hii jechuudha. Faan qubee lamarraa ijaarame. Faa mataa isaa fi alif sukuuna irraa ijaarame jechuudha. Qoofiin qubee lamarraa ijaarame. Qoof mataa isaatii fi alif sukuunaa fi faadha jechuudha. Qubee sadiirraa ijaarame. Inni kun ammaasis qoofiin kun xuruufa furdatanirraa jechuudha. Makhrajni isaadhaa qoof hogga jettu inni biqila arrabaarraa baha. Bakka silaa foon waan laagaa jaaniiti dur namarraa muran. Achi akkana gararra usan waan santu sossoowa hogganii fi qaaf kana dubbatu jechuudha. Qoof hogga jettu. Xuruufa furdatan keessaa qallisuunis hin taatu. Kaafiinis akkasuma aqsal lisaanumarraa baha yookaan ammoo biqila arrabaa sanirraa baha. Garuu gara afaanitti xiqqoo as siqa. Qoofirra jechuudha. Laam akkasuma ammaasis kaafiin kun qubee sadiirraa ijaarame. Kaaf mataa isaa fi alif sukuunaa fi faadha. Laamiin ammoo qubee sadiirraa ijaarame. Laam mataa isaa alif sukuunaa fi miimii jechuudha. Alif sukuunni kun keessa kana dheeressu kana. Laam jette miimiin qubee sadiirraa ijaarame. Miim mataa isaa fi yaa sukuunaa fi miimi. Nuuniin qubee sadiirraa ijaarame. Nuun mataa isaa fi waawi sukuunaa fi nuun irraa ijaarame jechuudha. Miimii kanaa fi baan kuni makhrajni isaanii bakka takkaa shafateeyni irraa bahan jechuudha. Nuuniin ammoo xarafa arrabaa fuuldura arrabaa kana gara maali ergoo teenyaatti ol maxxansinee baasne jechuudha. Waawiin qubee sadiirraa ijaarame. Waaw mataa isaatii fi alif sukuunaa fi waawi jechuudha. Sadeen sanirraa kan ijaarame jechuudha. Waawiin ammaasiis miim baa makaarijni isaanii bakka takka mina shafatayni hidhii lamaan irraa baha jechuudha. Haan qubee lamarraa ijaarame. Haa mataa isaatii fi alif sukuuna irraa ijaarame jechuudha. Hamzaan qubee meeqarraa ijaarame? Haa takka, miim lama, zaa sadii, taa afur. Hamzat jaanillee yaamuun ni ta'a jaan. Hamzaan kun maqaan isaatu hamza malee sagaleen isaa
aadha. Yoo inni fathaa qabaate aa ta'a. Yoo kasraa qabaate ii ta'a. Yoo dhammaa qabaate immoo uu ta'a. Har'a waan sagalee hin qabneef maquma isaatiin yaamna. Hamzaa jenneetuma yaamna. Garuu inni bakki inni irraa bahu eessa yoo nuun jaanii nu gaafatan haa kanaa fi hamzaan kunis aqsal halqii fagoo laagaarraa baha jennee deebisuu kan qabna jechuudha. A, I, U, I, haala saniin kan baasnu jechuudha. Inshaallah waa'ee makaarijaa kophaadhatti takka takkaan laallee baranna. Amma waan yeroon nuuf hin fuuneef jecha jarjarsaa jira jechuudha. Yaa qubee lamarraa ijaarame, yaa mataa isaa fi alif sukuunarraa ijaarame jechuu inni kun. Yaan kunis yaa kanaan tokkumaa jechuudha. Yaa sagiiraatu bifa tanaan ta'a. Giseenii fi wal deemnetti dheeyina darsii torbaffaadhatti inshaallahu ta'aalaa. Akkasii waanii as keessaa isiniif hin galin waan jiruu komentii irratti na beeksisuu hin dagatinaan isiniin ja'a. Jabaadhaa wal jabeessaa. Rabbiin isin haa laaffisu inshaallahu ta'aalaa. Hanga rabbiin tan biraatiin walitti nu deebisutti nagayaan nuuf turaa.